hagayyoonaa garuu garaarraan kutanne. Hagayyoonaa jechuun yaadaan faana jirtii jechuun araaramuudhaafis yeroo kenniteefii turtee akka deebi'uufis eegaa turtee mucaanshiillee jechuun akka obboleettii yookaan obboleessa argattuufillee isa eegaa turtee. Har'a garuu yeroonni sadiin si hiikeera jedhuuni garaa kutatteen boossee dhugaa na gaddisiiste jechuudha. Na gaddisiiste. Maaliyyuu yoo ta'e maaliif seetanii laayifii irra taa'etu sadiin si hiikeera jedheen si hiikeera si hiikeera si hiikeera jedheen jechuudha. Nikaa irraa buuse jechuudha. Na aazzansiiste dhugaa waaqa. Baqqa maaliif akka ta'e hin beeku garuu dhugaa waaqa isheen sirriitti isa barbaaddi. Akkuma inni cal jedhee taa'ee isheema faana jechuudha. Abbuma manaashii jedhamee isheen garuu hojjette isa jiraachistudha. Akkuma argarru baay'ee hojjetti dhugaa waaqa. Garuu maal godha barbaadaniif miti carraadha. Carraadha. Yeroo baay'ee immoo nama baay'ee dhama'u nama hojjetu dubartii cimtuudhaa fi baay'ee ishee rakkisa jireen dhuguma isiniin jedha. Baay'ee ishee rakkisa dubartii akkas jireenya jechuudha. Keessattuu immoo rakkina baay'ee warra argee dhufee biyyatti aara galfachuudhaaf boqachuudhaaf dhufee immoo yeroo tokko tokko qorumsitti baay'ata jechuudha. Maaliif seetan beektu? Isaanii rakkina baay'ee arganiiru. Kan biyya namaa arganiiru. Waan rakkoo nama gootu beeku. Kanaafuu gad of qabanii gadi of deebisanii jiraachuu yeroo isaan barbaadanii baqa isaaniif immoo hin milkaa'u. Isaan garuu rakkoo arganiiru waan ta'eef dhugaa waaqa rakkina kamillee keessa darbanii jiraachuu jireenya gaa'ila ijoollee godhachuu kana baay'ee fedhii guddaa qabu jechuudha. Dandamatanii keessa jiraachuudhaaf garuu hin milkaa'uuf yeroo tokko tokko. Imaama cabbe yookaan ikiruun kuni baqa yeroo tokko illee viidiyoo akkasii hojjettee turte dhiifa manaa godhiti jettee manatti illee waamtee obboleettiishii sanaan manatti akka waan mana keessa hin jirreetti dhugaa baay'ee na gaddisiiste gaafa sanaa isuma wal lolanii jiranii kootuu mucaa dubbisi jettee obboleettiishii itti bilbilsiiste isheen onna mana hin jirtu jettee akka waan mana keessa hin jirreetti biinii kana waamsiiste. Mana keessa baay'ee bareechanii ababaa godhanii nyaata qopheessanii kootu mucaa dubbisi isheen mana hin jirtu jette obboleettiin innis hin dhufee kaameeraa kaa'anii mana babbareechanii yeroo inni dhufu dhufee mucaadha waan ta'e fidee dhufe peestaaliidhaan fidee dhufe yeroo inni mucaa dubbisee maal jedhu ikuruun kun gola iddoo dhokatte gaditti yeroo baatee sarratti kuftu waan ta'e goggodhee daddarbatee achi ishee buusee as ishee buusee irratti buusee dhiifa manaa godhette maaliif mucaan koo obboleettii yookaan obboleessa malee akka nafneetti bakka akkuma ta'eenu dhiifa manaa godhiti mucaan koo obboleettii yookaan obboleessaa argattu. Dhiifa manaa godhitee wajjin hin jiraanna jettee dhugaa waaqa akkasitti carraa kennitee fi kadhattee waamtee balaa buusee bakka akkuma mangistii wayii of se'eetti dhugaa of nyaatee of fixee ishee lafatti darbatee balbalatti ishee buusee macarrashaa balbalatti ishee buusee mana sana keessaa fiigee deeme jechuudha. Hamma kanatti isa kadhattee hamma kanatti obsa godhattee hamma kanatti isa eegdee jechuudha. Kana jechuun rakkoo illee baay'ee keessa darbiteetti waan ta'ee fi rakkoo waan nama godhu beekti dandamattee irra darbitee obsa godhattee jireenya ishii qabachuu yookaan ijoollee dabalachuu ijoolleen kun abbaa lamarraa kan dhalannes jettee yaa kun cimina ishii obsa qabaachuu ishii agarsiisa yoo kadhatteeyyuu dhugaa waaqa inni garuu nama aarsa baay'een dhiira akkasii namatti hin qabeetti. Sanuu dhugaa waaqa waan manni isheedhaa godhe iyyuu hin agarre ani waan isheedhaa hojjetes hin agarre ganaa dhuftee isheetu hojii hojjetee mana maaliitti lafa akka baadiyyaa lafallee dhoqqeedhaan isa lollaan gootee baay'ee safaana dhamaate erga dhufte erga saawudiidhaa galte illee jechuudha. Sana hojjettee kanatti baatee amma reef ija hojiitti iyyuu baatee amma reef suuqii banattee hojii seeraallee jalqabdi jechuudha
garuu wal'aansoon isheerra jiru baay'eedha mucattii kana jechuudha. Egaa waaqayyo jireenya keessanii siniif haa bareechu. Dhiiruma baqa dhufee siin lakkafee akka seexanaa siin hin lakkafnetti siin hin qabu. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisti. Galgala immoo laayifiirra taa'ee bilbilee sittan hima jedhee kana booda si hiikeera. Ani jireenya mataa koo itti fufuun barbaada. Anis jireenya mataa koon itti fufa kana booda ati garuu hiikamteetta jedhee isheen immoo boosse. Inni fataa jedhee sikeera jedhee itti iyyuu hin dhagahamne. Isheen garuu baay'ee tokko boosse jechuudha. Biiniyaam faana baay'ee waan baay'ee dabarseera. Jaalala dabarseera, rakkina dabarseera, hiyyummaa dabarseera, waan baay'ee dabarseera. Garuu mucaan kiyya baay'ee na gaddisiisti. Mucaan kiyya obboleettii obboleessa siin qabdu qofaa ishii hafte jettee. Anyways mucaan ishii qobaa hin haftu. Mucaa dahuu taanaan dhugaa waaqaa hin deessi. Akka barbaaddetti jechuudha. Kaayyoon ishii mucaa dahuu taanaan jechuudha. Garuu yoo ani dhiira kana booda hin barbaadu jettee ani cal jedhee waan taa'an jiraadha jettedha malee kan mucaan ishii qobaa haftu sirriitti abbaa fedhe faana jechuudha. Ilaallattee walii galtee jireenya haaraa eegaluu dandeessi. Hin dulloomne barisheen. Murii ishiin fixanne ganaadha. Heerumuu iyyuu dandeessi. Akka haaraattuu heerumuu dandeessi. Mucaan ishii immoo kan isheen deessu mucaa ishiitiif obboleettiidha si obboleessadha si abbaan wal gargaraa ta'u malee maal rakkoo qaba. Ishee irratti miti kan ba'e immoo kun. Ijoollee abbaadhaan adda addaa haadhaan adda addaa meeqa jira dhugaa waaqa. Innaa warri keenyatuma haati keenya jirtu kan biraa irratti fuudhanii ijoollee arshu obbolaa qabanii karaa abbaadhaan tokko. Maal rakkoo qaba dhugaa waaqa kun erga ta'uufi didee erga immoo ijoollee barbaadde mucaan ishee obboleessa obboleettii dhabuu ta'ee kun akkas nama baay'een gubu garuu nama gaddisiisa. Yeroo carraan ofii haca barabaramu baay'ee nama gaddisiisa. Anyways waaqni ishee gargaaru waan gaarii ishee ittaa qabu na gaddisiiste ana. Jalqabumaa jechuudha dhiira baay'ee tattaafataa, dhiira cimaa, dhiira hojjetaa, dhiira dafqaan bulaa otoo ta'e akkanatti ishee dhiiteen deemu. Waan ofiisaallee hojii baay'een hojjennee fi isheen hojjetuttis jiraachuu didee innillee too obseera ta'ee dhiiseera ta'ee dhugaa waaqa gaafattii isheen amma kana gootee siistamiidhaan manatti isa waamsiste gaafattii sanafaatoo dhiifama godheeraaf ta'e maalnidha dhugaa waaqa garuu baqa. Irsaafniitiin takka adda bahuu jalqabnaan takka wal caqaccaquu jammarraan takka jaarsummaan gidduu seenuu jalqabnaan deebi'anii ulfaana jiraachuun baay'ee ulfaata. Ammas jaarsummaa ammas dubbii taa'achuudha gidduu isaanii. Kanaafuu wal danda'uun immoo baay'ee barbaachisa. Obsuun baay'ee barbaachisa. Walirra tarkaanfachuun illee hin barbaachisu. Innis amma jireenya mataa koon eegala jedhee yoo dubartii ma fuudha. Waan isa maa irraa gadi buutees hin fuudhu. Wanta kan biraa wayii siin fuudhu dubartii ma fuudhaa jechuudha. Dubartiin immoo garaagarummaan qabdu. Amalli ishii garaagara ta'e malee dubartiin garaagarummaan qabdu. Amala immoo kan ishee kana caaltu abadan hin argatu. Dhugaa waaqa. Qoraasamteetti jechuudha. Akka qoraasuma qoraasamtee rakkina keessaa ishee baatedha. Kanaafuu rakkoo kamillee kuuftee kaatee safaana nama dabarsuu dandeessu haga dhumaatti. Erga ishee irra tarkaanfatee amma kana uu ishee boossisee dhugaan hin beeku hammamu akka gaa'illi isaa bareedaa ta'uuf kana booda. Dubartiin sitti boonyaan keessattu sii deessee ijoollee sirraa qabaattee sitti boossi taanaan yeroo baay'ee na amani. Ohumaa jirta malee siin milkaa'u.